Injifannoo Waraana Bilisummaa Oromoo isin dhageessifnaa hordoftoota maatii Gullallee Wood. Daandiin Oromiyaa keessa cufamaa jira. Filannoo kijibaa sababeeffachuun daandiin Oromiyaa keessa magaalaa fi baadiyyaa cufamaa jiru. Abbaatu of kabachiisa, hubachiisa, nageenyaaf jecha. Godinoota Harargee iddoo adda addaatti guyyaa filannoo Shaneetu jeequuf jira jechuudhaan dursa kaardii galchaa nuun jedhanii hidhataa gandaan walitti nu qabanii kaardii nurraa fudhatanii deebine jechuudhaan jiraattonni nuuf himanii jiran. Waraanni Bilisummaa Oromoo WBOn kaampii waraana weerartuu kan Mogoritti argamu to'atee jiraachuu mirkaneeffannee jirra. Qeerroon Bilisummaa Oromoos falmaa finiinsaa jira. Gadaan gadaa bilisummaati. Guyyaa filannoo sobaa as deemu kanatti sochiin takkalleen akka hin godhamne ajajaan olaanaa waraana bilisummaa Oromoo ABO WBO beeksisee jira. Har'a irraa tarkaanfiin fudhachuun jalqabamee jira. WBO Force Gimbii dubbii hadhooftee fi jiraattonni magaalaa Gimbii yeroo hedduu ajaja Qeerroon Bilisummaa Oromoo fi WBOn akka waliigalaatti ummata Oromoof dabrbu tuffachuudhaan yeroo ajaja cabsan agaraa jirra. Inni kana boodaa garuu akka kanaan duraa akka hin taane gadi jabeessinee isiniif himna. Amma yeroo ammaa kana mootummaa faashistii kana utubuun naannoo naannoodhaan waardiyaa baatanii jirtu. Bu'aa dhabbii keessanii isiniif akka kanfalamu gamanumaan isin hubachiisa. Injifannoo Waraana Bilisummaa Oromoo bakkoota adda addaa lolli guyyaa kaleessaa irraa eegalee gootichi Waraana Bilisummaa Oromoo godinoota Shawaa Kaabaa, Lixaa, Booranaa, Gujii, Wallaggaa Afranii fi Waanbaratti gaggeessaa jiru humna diinaa barbadeessuu keessa darbee abdii kutachiisee WBOtti harka kennachaa jira. Kan isin dhibu yoo waraanni afaan Oromoo hin beekne hedduun beejitti harka laachaa jirti. Ummatni Oromoo bineensi waraanamee siif hin hilu, of eeggannoo jabeessaa. Qeerroon Oromoo bakka magaalaa keessa buna dhugdanitti jecha keessan eeggadhaa. Mana bunaa fi bakka jimaatti basaastuu fi basaastuu gadi dhiisanii waan jiraniif rifeensa mataa keessanii dabbasaadhaa. Utuu bilisummaan Oromoof waa hin gumaachin sababaa jecha kee fi rifeensa mataan diinaan hin galaafatamin, diina kee ajjeesi, wareegami galmee seenaarratti galmaa'e. Qeerroo fi qarreen addumatti siimkaardii ittiin WBO qunnamtan moobaayila keessan baasaatii deemaa. Yeroo fayyadamuu barbaaddan qofa fayyadamaa. Akka tasaa qabsoo keessatti diinarka bu'uun waan jiruuf qabamuun siim kaardii yookaan miimoorii alanfadhaa, caccabsaa. Akka injifannu jala sararree isinitti himna. Dirqama nutti laatame cichoominaa fi murannoodhaan ni ba'anna.